أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، خبجمتوتا جالتمتوتا في هردفتوتا چانا ليتو بألي سفيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هند خيسا بكجرتنتي نجين يا ربي، رحمن يا ربي، جاللت رب العزة والجلال اسنرت هاجرات ربي سبحانه وتعالى دندها الأتي جالل إسان خيسها خايو كسمتي جالل نبي محمد صلى الله عليه وسلم قلبي تنيها قوتو سنة إسا نما هجته خي اتنجرات ربي نها تاسسو فان نبي محمد صلى الله عليه وسلم تركان فتن قبا نها تركان فتشيسو أخلاق أسانيتي نفاي قيابرو أمو جنة خيستي صدركاتي والها خاصو إسنين جتا أران تنا تكشوان أداتين قبضي رفي يا هردفتوتا أخيا ونسانيس مالي يو خنجتن تاتي دعاتا ورين فيسبوك خانا قبتي والربي خيري أدى أدى فجأة عن دوبا قرتي قودة قدى قبنين ولتي رفنيتي مالها هجنو مالها قونو إيغا نبي خيني صلى الله عليه وسلم أدوين أكنتي إسات ويتيخن نمديسي تتاتي إرغا نبي خيني صلى الله عليه وسلم سينا إسا تريسو راف هل وياخن هجتشا جران تاتي نوتي أكنما إسلاماتي تي نوتي أكنما ربي توكي نبي محمد إرغما ربي خن أغاسن تهو صلى الله عليه وسلم أغوم سيتوكوتي مالها قونو مال لفها خين وانجأو يادا نموتو يادا ببريدا قماتشلو سببني أدوين نبي تني تقول عليه الصلاة والسلام سببني أدوين إرجما خينيا نورا تقاني مدي سورة نوتو سنة إسا لكيسي نوتو خرائني نلكيسي قبا ديسي خرابرا ديمي تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا الهالك كسجي النبي صلى الله عليه وسلم تركتكم يا أمة خيا إسن لكيسي على المحجة البيضاء دري قدو دري بلو أدي ليلها كنهارها درين أدين قدون سن هل كان إسي أكا قياتي خن إفوجي لا يزيغ عنها دري سن لكيسيهم بهو دري سن الراهم مقو إلا هالك نما هلاكمي نما جلتا مليجي نبي ربي صلى الله عليه وسلم نوتو دري أدي بلو هل كان إسي أكا قياتي تئفو أدي بريدو سن لكيسي وان برا خيسا بدي حديث نبي محمد صلى الله عليه وسلم سنتو نرت أقوم حديث خم لا تتبعن سنن من كان قبلكم خرا والرئيس من در دبري ديمو داف ديمتن تاكو تاكون دم هردفتن وصو إسان قد وركلي قلنلي إسان جلسين تني نبي ربي صلى الله عليه وسلم هقوخنا صحابان يا إرجما ربي يهودا في نصارى بانتا جنان إسان ملي أين سلاجئ نبي ربي صلى الله عليه وسلم نوتو حالخنا مدته نبي خين أدوين تتقو جلق أبديوان جا أمري ببريدا إيجا لهي سني بودا نمين أنوان خيرين بيخو توكو دعاني توكو كتابة توكو أولدربي كتابة خانا أولدربي كتابة خانا كاراسي سوق أمنا كتابة خانا متدوري نموتو إرى فؤتي وان توكو توكو حواستي همو قبنا هجي إيتي أولدربي دو ويتان كتابة لالو كتابني أدهشني قرملي نريفتشيسي قرملي قلبي نهاتي قرملي سمو نفوده والله عالم تيتش كتابة خنا خايفين دعاء إيقول سنيفين أكان تهوته بربادي جوجل خيس ديمي كتابة خنا الحمد لله داولود قرأني كتابني مكان إساء كيف عاملهم أكسي أدب كتابني مكان إساء كيف عاملهم نبيين صلى الله عليه وسلم أكمتي إساني وجين هجتشاتوري يوخين أكمتي إسان سمتشاتوري وانجو. Mata duree bareedduudhaan duba lafa kaaye. Abbichi kitaaba kana lafa kaaye Sheekh Muhammad Saalih Al-Munajjid jaaniini, nama umriidhaan nu keessa jiru, Rabbiin umrii isa haa dheeressu. Kitaaba kana keessatti waan takkallee duba waan hambisee hin qabu. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam erga ergame, amaanaan guddoon tun itti kennamte, risaalaan tun itti kennamte, risaalaan amaanaan ba'aan ilma namaa dukkana shirkiirraa ifa tawxiidaatitti baasuu, gabrummaa ilma namaa jalaa gabrummaa Rabbii jalatti baasuu, ilma namaa Rabbii isaatii wajjin wal barsiisuu, amaanaa ilma namaa amala fokkotaa qabu, amala badaa qabu, akhlaaqa waan silaa ilma namaatirraa hin fakkaanneen uffatee deemu, akhlaaqa kana irraa dhiqee, haalaa amala fokkotaa kana irraa dhiqee, haalaa fi amala bareedaadhaan isa faayu amaanaa tan. Ta nabiin mataa isaatiin jee alayhi salaatu wassalaam. Maal je'e nabiin sallallahu alayhi wasallam? "Innamaa bu'ithtu liutammima makaarima al-akhlaaq." Ani wanniniin ergamee fi haalaa fi amala bareedaa guutuufi. Amala fokkotaa qabaachaa turre amala san nurraa dhiqee amala bareedaan nu faayu. Amala fokkotaadhaan guutamneeti irrina amala bareedaa qabna. Amala fokkotaa qabnu san hunda nurraa xaragee, nu qulqulleessee, akhlaaqa bareedaan, haalaa fi amala bareedaadhaan nu faayuufi ture nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kitaaba kana keessatti duba san dubbate. Kanaan waan kana hanga dandeetii kiyyaatti isiniif qooduu barbaade. Warreen Rabbi laaffiseef, warreen afaan Arabaa dubbisuu Rabbiin isinii laaffise, warreen afaan Arabaa fahamuu Rabbiin isiniif laaffise, maallaqaan illee hin bittan kitaaba kana. Maallaqaan illee hin bittan. Just Google seenaa, download godhaa. "Kayfa caamalahum", warreen afaan Arabaa barreessuu fi dubbisuu dandeessan. Mata duree "kayfa caamalahum" jedhu kana katabaa, Google keessatti bilaashitti arkattan. Kitaaba kana fuudheetiin buxaaluu jalqabe duuba. Waan addaa hedduun keessatti arge. Saniifin laaptooppii fidadhee duba irraa waan takka takka isiniif qooduudhaaf dirqame, kabajamtoota hordoftoota kiyya. Kitaaba kana mata duree isaa qoftiin isiniif qara'a, waan namtichi achi keessatti kaaye, sheektichi jechuudha. Rabbi umrii isaa haa dheeressu. "الرسول قدوة الحسنة" je. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti hidhannaa gaariidha. Waan saniin jalqabeeti dubaa nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha warra isaatii wajjin akkamitti jiraachaa ture. Bultii isaa keessatti nabiin nama akkam ture alayhi salaatu wassalaam. تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع أبنائه وبناته. نبي ربي صلى الله عليه وسلم ilmaan isaatii wajjin akkam ture? Dubra isaatii xiqqaa wajjin akkam ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam joollee silaa akaakoo tahuuf akkamitti isaan keessummeessaa ture? Akkam wajjin jiraachaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam aanaa isaa, fira isaa, gosa isaatii wajjin akkamitti jiraachaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ollaa isaatii wajjin akkamitti jiraachaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam keessummaa akkamitti keessummeessaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam saahiboota isaa, hiriyoota isaa, waahillan isaa kan akkaan isatti dhihoodha akkamitti isaanii wajjin deemaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam khaadimtoota isaa, hojjettoota isaatii wajjin akkamitti jiraachaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkamitti ummata ahdiitii wajjin jiraachaa ture? Ummata ahdii wayita jennu ummata amantaa Islaamaan qabne kan waliigalteedhaan Nabi Muhammadi wajjin jiraatan alayhi salaatu wassalaam. Kuni deebisaadha. Nabiyyiin seefiidhaan dirqitti Islaamummaa nama fudhachiisaa ture warra jedhuuf. Islaamummaan seefiin babal'achaa turtee warra jedhuuf, Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam warreen isattiin amaniin, warreen amantaa biraa qabu, warreen ahlal kitaab amantii isaaniitti irratti isaan sabachiisee, isaan lakkisee, walii galteedhaan isaanii wajjin akkamitti jiraachaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Warra musiibaan itti buute, wayta balaan sitti buute akkami si tasgabbeessaa ture? Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam miskiina, ummata dadhabaa wajjin akkamitti deemaa ture? Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkamitti tutujjaaroota, abbootii qabeenyaa, dureeyyii wajjin jiraachaa ture? Dabraatiin deemu jiraa beek, kitaabni waan hambise tokko illee hin qabu. Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama haaree amma islaamaawe akkamitti simachaa ture? Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata baadiyyaatii wajjin akkamitti jiraachaa ture? Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam warreen dilii dalagu, warreen badii hojjetu wajjin akkamitti jiraachaa ture? Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam munaafiqoota osoo isaan Rabbitti kafranii osoo beekuu shira meeqa isarratti xaxaa jiranii osoo beekuu, isa ajjeesuudhaaf boolla meeqa akka qotaa jiran osoo beekuu, isa ajjeesuudhaaf, isa galaafachuudhaaf mala meeqa akka baasaa jiran osoo beekuu, nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkamitti isaa wajjin deemaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartootaa wajjin akkamitti deemaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam manguddoo wajjin akkamitti jiraachaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam daa'ima ijoollee xixiqqaa wajjin akkamitti jiraachaa ture? Ilma namaa birallee kutee nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam jinnii wajjin akkamitti deemaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ta'aamulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma'a dawaabi, beeyladaa wajjin akkam hojjechaa ture? Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ilma namaatirraa kaasee ilaa hanga beeyladaatitti nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal isaaniif gumaachaa kute? Gara laafina isaa, amala bareedaa isaa, toltuu isaa, bareedina isaa, haalaa fi amala bareedaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irra kaaye waggaa 23 keessatti kana hunda barsiiseeti kutee jechuudha. Kottaame warreen amantaa teenya hin qabneef, warreen amantaa islaamaa hin qabneef, warreen amantaa biraa hordofuuf, yaa ilma namaa, wanni siin jedhu, ati nama aqlii qabu, ati nama waa yaaduu danda'u, ati nama sammuu qabu, ati yoo namni sitti haasawe nama waa hubachuu danda'u. Olola miidiyaa irra deemuu miti. Olola namni sammuun isaa jibbaadhaan guutamte oofuu miti. Dubbii namni jibbaa islaamaatiin guutame dubbachuu miti. Mee koottuuti qoradhu, Nabi Muhammad eenyu alayhi salaatu wassalaam? Nabi Muhammad eenyu jedhiiti qoradhu mee. Mee seenaa isaa dubbisi. Dubbisi seenaa isaa. Waan miidiyaa gubbaa deemuu fi waan namni barnoota hin qabne irraa dubbatuu fi waan namni sammuun isaa jibbaan guutamtee jirtu gadi yaasu osoo hin ta'in, Nabi Muhammad eenyu jedhiiti alayhi salaatu wassalaam qoradhuun dhaamsa kiyya. Ammoo ummata islaamaatiif wanni niin jedhu, warreen kitaaba kana dubbisuu dandeettii Rabbi isiniif kenne buufadhaatii dubbisaa. Boleen keenya kan ammoo inshaa Allah ni tattaafanna, kitaaba kana hanga Rabbi nuu laaffisetti gabaabsinee mata duree tokko tokkoon viidiyoo irraa isni waraabuudhaa fi tattaafanna. Rabbii kiyyaan kadhadha, nageeyaa fi rahmata dhuma hin qabne nabiyyii isaa Nabi Muhammad gubbatti haa buusu alayhi salaatu wassalaam. Akhlaaqa isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandahaadha nu haa faayuu isin jecha, channel YouTube keenyaa subscribe godhaa, as tuqaa. Viidiyoo dabalee ilaaluu barbaaddan ammoo as tuqaa. Sagantaa wal fakkaatuun hanga wal arginu nagaan nuuf tura. Salawaata Nabi Muhammad irratti buusuu alayhi salaatu wassalaam hin dagatina. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.